afaan oromoo dubbatan malee mootummaa oromoo miti. Ijoolleen har'a gaara jirtu tun ijoollee dheengaa dadhagaa darbatte. Qeetti haadha ofii duratti du'uu diddaaf. Hoosan agalee dargaggeessa. Obbidiyoon kaleessallee sanuma har'allee sanuma oromoo attam ta'an dhiigatuma jirra amma kun odoo sinas jirtan amma ofiisa keessan cufaa jiran. Imalli galatoomaa hoogganoota olaanoo paartii koongireesii federaalawaa Oromoo obbo Baqqalaa Garbaa fi Jawaar Mahammad Ejjufuun magaalota Ameerikaa garaagaraatti mariin hawaasa Oromoo garas jiran waliin taasifamaa jira. Imalli kun kaleessa gara bulchiinsa Ayoowaatti ture. Hoogganoonni KFO kunneen simannaa hawaasa Oromoo garas jiruun taasifameen boodas haala qabatamaa Oromoo fi Oromiyaan keessa jiran darbees egeree qabsoo Oromoo irratti marii fuulleffata hirmaattota waliin taasisaniiru. Uummanni Oromoo yeroo ammaa jijjiiramni qabsoo ilmaan isaatiin dhufe butamee yeroo kamiin olittiyyuu rakkoo hammaataa keessa bu'ee jira jedhame itti aanaa dursaan paartii koongireesii federaalaawaa Oromoo obbo Baqqalaa Garbaa waltajjicha irratti haasaa taasisaniin uummatichi qaama maqaa isaatiin aangootti ba'een roorroon itti hammaatee jiraachuus kaasan. Kanaafis fala barbaaduun gahee qaama maraa ta'uu akeekan. Oromaa keessatti mirga qabdu. Nummoo biyyuma keenya keessatti mirga hin qabnu. Mirguma ishee waggaa afuran har'aa qabnullee har'a hin qabnu. Isheen yeroo tokko al tokko nutti mul'isanii ifa ishee xiqqooma ishee bilchi nutti godhanii nurkatti dhaamsan nurkatti balleessan utuu sirbinee hin quufin utuu galateeffannee hin quufin yeroo suma deebi'ee waanta nuyi qabne hundumtuu bishaan nurkatti namne nu jalaatii bade jechuudha. Garuu Jawaar Mahammad umrii dheeraadha asiifi baqalallee warri kaheessallee kahidhaa jiruus rabbi nagee aannu haa baasu gartee. Ijoolleen har'a gaara jirtu tun ijoollee dheengaa dadhagaa darbatte qabsoo tana fiddee ibiidiyoo aangorra keessa. Ijoollee tana har'aas boruus itti yaada wanni ijoollee tana Oromoon cal jetti malee hoogduu mataa nu nyaattee ijoolleen tun qeyroodha. Qeyroo dheengaa dadhagaa darbatteetu bakka dhabdee taayyamanii gubachuu jirti taani dhasuutii belbel jirti taani gaara san keessatti irra bilaa kophee bilaa bishaan yaati. Kan ijoollee bosonaatiin kaafte Baqqalaan kaleessa kaasaa ture. Hedduun isaanii nu wajjin hidhamanitti hidhaa keessatti dararaan meeqarra ga'eetti qeetti yoggaa galanna ajjeechaadhaaf barbaadamnaatti qeetti haadha ofii duratti du'uu diddaaf bosona gale dargaggeessi. Oduuni miti barqabee jiru. Amma yeroo baay'ee namni quba nutti qaba akka nuti faallaa sanii jirru. Kam ijaarmeeni gadi ba'ee biisan keessa osoo taa'u osoo maqaa shoror keessaa itti dhoobamee jiru gadi baanee koora irratti ejjennoodhaan waraana shanii jedhamu hin beeyne waraana bilisummaa Oromoo jedhamu beeyne jenna. Namni jedhan jiru bara. Fakkeessaa miti barnu. We walk the talk. We don't just talk. Akkuma TPLF dhaggeeffattanii mariidhaaf hojii teessanitti waraana bilisummaa Oromoo hojii teessanii mari'achuu qabdanii jennedhu. Obbo Jawaar gaafa biyya kanaa achi deemtu mootummaan amma filanne kun isuma kana nu bulchatee kursii isaa jala deemsisaafii turte. Kursii qabdee fi kanuma nu bulchaa ammaaf haqa filannoon ga'utti kanuma nu bulchaa kan jettu. Dubbachaa turte haa ta'u malee jarri garuu akka bofaa ta'aniit sammuu namaallee hataniit sammuu keessanillee hataniit gara garanii waan biraa miidhaa biraa uummanni akka yaada biraa keessa seenu nu taasisan. Obbidiyoon kaleessallee sanuma har'allee sanuma borus sanuma maaluma amantanii akka obboleettiitti achi keessaa dubbatte san maal amantaniit ishiin sanuma yoo adda nama fakkaatu yoo dhiphatte amma tana. Laaftee dhufte maanoo uummataa san bakka namni rakkate san dhibee uummata Oromoo san hooqxi. Gaafa bultii lamaa sadii bulte namoota achi keessaa dubbatan reefu sana affante hiite ishiin bootaa sanitti deebite. Obbidiyoon har'aa miti gizee wayyaanitti irraa jarmaree kaleessa sanuma borus sanuma akkamitti jara kana abdachuu dandeenyaa akkamitti kursii san duuriyaa san oofisa san keessa wajjin teenyee waliin haasa'uu dandeenyaa dandeessuu kanatu na dhibee. Jarri silaa kaleessanuma borus sanuma akkam goona Oromoo attam taana akkamiin fayyina dhiigatuma jirra amma kun odoo sinas jirtan amma ofiisa keessan cufaa jiran namoota kaniin hidhaa jiran namni dhiiguu hin dhiifne namni du'uu hin dhiifne ofii keenyuma jallataan keenya san akkam goone diriirsuu dandeessan odoo jalatti qabduu odoo hiituu garagaranii siidhan kanuma nu bulcha jettee ta'u odoo wannettu kanaaf akkam ta'uu qaba wanti kun kan jedhu asirratti dhaabaan. Kan baay'ee nama gaddisiisu immoo
duru ormaatiin cabaa turre alagaatu nu cabsaa ture waraanatu bakka biraati dhufee nu cabsaa ture har'a ammoo namuma nu keessaa bahe namootuma afaan keenya dubbatan namootuma aadaa keenya beekan namootuma baay'een isaanii namoota waliin guddanne hin deebine miidhamuu keenyadha rakkoo guddaa keessa jirra guyyaa har'aa kana jechuun afaan keenya dubbata kaleessa waggaa afur oguu isaan miidiyaatti ba'anii yeroo isaan dubbatan yeroo isaan mootummaa darbe sana sirna darbe sana jala yeroo isaan dhaabbatan yeroo sana dhuguma abdii guddaa godhannee abdii keenya sitti kennannee turre amma ogaa nuu darbe jennee amma ogaa yeroon isaas nuu ga'e yeroon keenyas nuu ga'e rabbis nu ilaale jennee iyyuu turre jechuudha imaanaan keenya sun hundumtuu har'a hin jiru isa waggaa soddomatti hin dhabin namoota waggaa soddomatti hin dhabin waggaa afur kana gidduutti dhabnee jirra nama ganda keessanii du'e yoo gaafattan amma biyyatti yoo bilbiltan yoo barreessitan yoo gaafattan namni waggaa afur kana asitti namni du'e hagam akka ta'e hundumti keessan beektu hundumti keessan quba qabdu jechuudha barattooti keenya yuunivarsiitii dhaqanii galuu dadhaban yuunivarsiitii irraatii fooqii irraa gad darbatu karaa irratti cufanii maal godhaniitu makiinaa irraa buusanii ajjeesu karaa makeenya irra karaa cufanii dura dhaabbatanii naannoo biraatti dhufanii kan keenya jedhanii nutti falmanii konkolaataa irraa buusanii waan barbaadan nu godhu. Humni addaa amaara tiksa humni addaa oromoo garuu nutti bobba'ee mana keenya keessatti adamsee ijoollee keenya ajjeesaa jiraatu waan nama dhibu kanumti nama gaddisiisu wanti jennus akkuma sila jenne wanti nu dhabsiise kanadha saba keenya keessaa nama ba'een numti deebinee dhumuu keenya. Nama bakka biraatii dhufee nu ajjeesaa hin jiru namuma keenyatu deebisee nu fixaa jira jechuudha poolisiin ormaa saba isaa tikfata poolisiin keenya garuu ganda keessa deemee saba isaa adamsee ajjeessa ijoollee amma du'aa jiran kana baay'ee isaanii kan ajjeessaa jiru akka bineensaatti kan adamsaa jiru humnuma addaa mootummaan kun ijaaree bobbaasee namumti afaan oromoo dubbatu nutti bobbaaseedha jechuudha kanaatiif afaan oromoo dubbatan malee garuu mootummaan kun mootummaa oromoo miti kan ittiin jennuuf kanaaf mootummaa oromoo miti tokkoffaa nu hin filanne paartiilee oromoo hoogganoota isaa hidhee waajjiraalee keenya guutummaatti cufee guutummaa biyyattii keessatti cufee nuun immoo mana hidhaa keessatti nu naqee mana hidhaa keessatti nu ugureetu qobaasaa ofiisaatiin dorgome kanaatiif kuni oromoon hin filatamne dhaabii oromoo keessa jiru adda bilisummaa oromoos keessa jiru koongireesiin federaalawaa oromoo paartiin keenyas keessa hin jiru kanaatiif kan keenya miti kan ittiin jiraannaaf lammaffaa nu tiksaa hin jiru ormi saba isaa tikfata jenneerra ormi daangaa isaa kabachiifata jenneerra daangaan keenya kabajamaa hin jiru har'a naannoo amaaraatii waan nama dhibu naannoo amaaraatii dhufanii wallaggafaa keessa seenanii qotee bulaa oromoo arraba faarraa kutunnaa geessanitti yoo ta'e qotee bulaa oromoo naannoo biraarraa ganda biraarraatii dhufanii jechuudha utuu mootummaa qabna jennu akkamitti mootummaa keenya jechuu dandeenya kana eega nun tiksine akkamitti mootummaa keenya ta'a eega roorroo nurraan qolanne eega roorroo nurraan deebifne akkamitti mootummaa keenya jechuu dandeenya kanaaf afaan keenya dubbatan iyyuu malee sirni kun sirna keenya miti mootummaan kun mootummaa keenya miti kan jennuuf kanaati nu hin filannes nun tiksines nun gargaarres roorroo jalaa nun baafne nurraan ittifne haga fedhaniyyuu nu haa godhani alagaa jala alagaarraa nu ittisuu hin dandeenye. Hirmaattonni waltajjichaas gaaffilee ajjechaa kutaalee Oromiyaa garaagaraatti raawwatamaa jiran dhimma waraana bilisummaa Oromootiin walqabatu adeemsa lolli dhaabbatee gara mariitti cehuu jedhu kan hoogganoonni paartichaa tarkaanfachiisaa jiran irratti gaaffii qabanii fi imala qabsoo fuula duraa irratti yaaddoo qaban dhiheessaniiru. Naannoo Oromiyaa kana keessatti ani gaaffii wanti natti ta'e qaamni dhatee jirus ni jira kuni haqa abaawwan qabna of duuba. Qaamni mootummaas immoo uummatuma kana goolaa jira qote bulaa goolaa jira qote bulaa ajjeesaa jira mana irratti gubaa jira
yeroo maatii keenya gaafannu qaama kam akka ta'e gargar baafachuu dadhabnee jirra. Eenyu akka nu fixaa jiru, eenyu akka nu ajjeesaa jiru wallaalaa jirra. Inni mootummaas yoo dhufe nu ajjeesa. Isa kaanis hin wallaalle. Qaama kana gargar baaftanii nu himuu dandeessu. Opidio har'aa miti gizee wayyaan itti laajar malee kaleessa sanuma barus sanuma akkamitti jara kana abdachuu dandeenya. Itoophiyaa keessatti sirna jijjiirree arginerraa hojii guddaan sirna jijjiiroo osoo hin taane sirna nuuf ta'u akkamiin ijaarranna kan jedhudha kan jedhu Jawaar. Qaawwa fuulduraafis gama kanaan mudachuu malu duuchuuf jaarmiyaa jabaa ijaaruu irratti fuulleffatanii hojjetaa jiraachuus ibsee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo dhugaa loluuf qaba kaayyoo siyaasaa manaasa baasetu jira kan jedhe Jawaar. Adeemsi nuti itti jirru qabsoo isaan taasisan faallessoo osoo hin taane mootummaan akkuma TPLF waliin taa'ee mari'achuuf murteesse waraana bilisummaa Oromoo waliinis gadi taa'ee mari'achuu qaba kan jedhudha. Kun ejjennoo paartii keenyaa ta'us ifatti labsaa turree jedhe. Achi keessa tokko siyaasaa madda siyaasaa jira. Dhugaa qabanii. These are legitimate political force. They have legitimate political grievance. Akkuma TPLF dhaggeeffattanii mariidhaaf hojii teessanitti waraana bilisummaa Oromoo hojii teessanii mari'achuu qabdanii jennedhu. Jaarmiyaalee siyaasaa Oromoof qabsaan waliin adeemsa irratti garaagarummaa qabaachuu malla. Kaayyoonis ta'e uummanni qabsoof nuuf garuu tokkodha jedhan obbo Baqqalaa Garbaa gama isaaniitiin. Garaagarummaan jaarmiyaalee gidduu jira jedhamus akka odeeffamu akka hin taane akeekaniiru. Obbo Baqqalaan gaaffii egereen keessan nu yaachisaa jechuun hirmaattotarraa dhiyaateefis deebii kennaniin bilisummaan tolaan dhufu kan hin jirre ta'uu yaadachiisan. Mootummaa Oromoof ta'u ijaaruuf hunduu kallattii irratti bobba'een gatiisarraa eegamu baasuuf of qopheessuun akka barbaachisus hubachiisaniiru. Yoo tokko tokkoon keenya yoo gatii baasne malee bilisummaan nufuu hin danda'u. Freedom doesn't come free. Hin nufu, tola hin nufu. Gatii itti kaffaluu qabna, baasuu qabna. Ani kaffaluu hin qaba qooda koo. Isin immoo teessanii dadhabdanii isa ormaaf dadhabdanii maallaqaa argattan kaffaltanii isinis qabsoo keessa jirtu. Hundumtuu karaa isaa qabsaa. Inni qawwee fudhatee diinarratti dhukaasaa jiru, tumaa jirus immoo qabsaa jira. Karaa isaa lubbuu isaa wareeguudhaaf achi jira. Kun hundumtuu wal qabatee wal simateeti. Bilisummaan kan argamu. Malee akkumatti teenyee isa barbaannu isa jaallannu nas taa'e isa kaaniin immoo deebi. Ani immoo dhageen du'a Jawaar hin deema. Hinta'u Jawaar hin akkasii hinta'u. Hinta'u. Mariin hoogganoonni KFO hawaasa Oromoo biyya Ameerikaa jiraatan waliin taasisaa jiran kun magaalota Ameerikaa birootis kan itti fufu ta'uun beekameera.